kun torbanitti yeroo tokko karaa weeddootiif kan isiniif dhiyaatu sagantaa ogummaa jireenyaati. Ogummaa jireenyaa sagantaan ogummaa jireenyaa wantoota jireenya milkaa'aa akka jiraannuuf gargaaran gorsaa fi gaaffiif deebii namoota milkaa'aa waliin godhamu akkaataa itti fayyadama teekinooloojii ammayyaa carraa hojii toorarraa yookaan onlaayin carraa barnootaa yookaan iskoolaarshippii fi kan kana fakkaatan kan isiniif dhiyeessuudha. Nu hordofaa ogummaa jireenyaa.